Boonsaa TV. Yaa Rabbi, waan hin taane irraa dhabamu godhi. Burtukaane. Mee dafi, bishaan aayilaandii san naa fidi koo. Dafi dafi. Jimaa kanaan hin firraa itti gallulluuqaa. Dafi. Fiddee? Ee abbaa, fide. Akkana kaa'ee. Eessa deemu deemta amma? Gamanaan dhaqee dhufa abbaa. Bakka zaan laaqanaatis ga'uu jirti. Dafiitiin turini. Dafi, bakka dheetu dhaqi, dafi deemi. Akkam, nagaa fayyaadha yaa qaalii kiyya, naguma naa qabda. Ee, nagaa si qaba yaa bareedduu, yaa qashxiiti. Harree eessa oluu deemta yaa bareedaa kiyya? Yaa warraan tanas immoo biiraan ol deema yaa bareeddu. Haa, dafii kootu gaa, manatti hin seegaa. Hin turu, hin turu, hin turu, hin turu, ammaan dhufa. Jimaa guradheesin barcaa si bira dhufa. Silkii deem cufatin. Hayyee taate. Hayyee. Akkam yaa burtukaaneeti? Nagaa wallaahi. Yaa burtukaaneeti, ogguun akkanatti harka sirra kaadde kan osoo akkana lafa sana walii kufnee waliin gangalannee akkanatti akkanatti akkana waliin taphanne haalaan natti tola bara. Dirra mataa immoo. Eeka, maal rakkoo qaba jetteeti? Eessatti akkana turte naan jaa abbaan kiyya, nan dhiisu boodanaaf dawwali, niin dhufaa bakka ati jirtu. Bakka eegaa abbaan keessa hin dhiifne jimaa bitadheetiin ammas siif dawwala. Hayyee, bakka taate, amma niin deema. Akkam jirtan? Nagaa. Jirtu. Fayyuma. Fayyaa. Jirtu. Jirtu. Nagaami. Nagaami. Kana. Gaarii. Kana taasisuma. Afaan kaachuu jirtanii? As taayitiin. Barcaa ganamaa kana. Akkanatti itti ciruuf jira bara. Alla tolchitan, jabanaan taate. Ay, maal harree isaa baate? Har'aa karaa kana osoo ol deemu Hayyee. wayi arge. Ay, mee maaluma agartee natti mi'aawu? Mucayyoo ta'e takka karaa kanarra dhaabattee laal waan ajaa'ibaa kana dalagdi dhiira tokko waliin. Akkam dalagu jirti, mee anumatti hime. Dhaabatteetuma laal dhiira tokko faana waan ajaa'ibaa kana gooti. Allah. Waan isiin godhattu osoo agartan. Ammaan ta'e biraan kun bishaan naagichee. Haay, akkuma gabbaa ta'een dhatte kaasiin duuba. Yaabo, way ajaa'ibuma, way ajaa'ibuma. Abichu haanaa dhuftu. Akkaan godhu anaaf beekesi. Haanaa dhuftuun jee bara. Haa, amma akki gootanii haa isin loltanii osoo hin taane haa gorsitanii, akka isin gorsitan isin himuuf hin dhufe. Dhiiseen gorsaa fi hundumaa hin beeka. Lachuutu naaf beeka. Bakka hundaafuu isin akkas gorsa, amma jarjara takkan qaba. Hin ta'e siree? Amman ta'u afaan kaadhaa. Jimaa kana afaan kaaddu. Qoy qoy, amma suutan deemee tan afaan Galatoomi, kaadhaa. galatoomi. Galatoomi, galatoomi. Natti himuu keetiif. Yaa walitti galatoomi. Galatoomi, deemi. Deemi. Way ajaa'iba rabbii. Wanni isin gamanaan dhaqee deebinaan jettu tanaafi. Haanaa dhuftu warra. Haanaa dhuftu. Agarti wallaahi yoon akkan isin godhin na agarti. Haanaa dhuftu warra. Ajaa'iba ajaa'iba. Ah. Biqilaa nagaa. Nagauma. Nagaa. Fayyuma. Nagaa. Jirtu. Fayyaadha. Nagaa abbi. Nagaa. Taayi taayi. Arra wayiin dhaga'ee sitti nima dhufee. Waay ajaa'iba. Maal har'a ka dhufe guutuu woomanatti hima. Miyyoon ta'e takka as gadi akkanatti ilaallu wanni rabshaa godhutti jirti as gadi. Rabshaa akkam jetta yaa'u. Meelaa odees. An harkeetumaan bira kutee garuu ilaalle waan isin godhu jirtu bira dabreetiin dhufe tanumaan sitti hima dhufe. Ismunatti himuu dhufte. Ee. Aboo arra ana arra dubbadiin dhala kana qabatte waay ajaa'iba. Isuma gartee ammatti dhuguma. Isumaan harke ammaan harke gizeen ol deemu tana. Dhugumatti moo? Ee. Adda baafattee? Adda baafadheetiin siidhaa bira ol kute ammaan ol dabre sitti hima Haanaa dhufe. dhuftu. Haanaa dhuftu galatoometi. Atumaan galatoomi. Tanumaan sitti hima dhufe nin deema. Ma ee? Nin deema tanumaan sitti hima dhufe yaadii isheen man taa'u nin deema. Hin teessu. Nin deema amma. Deem deem haa bakka deem bakka deem deem bakka deem deem. Adeemu guutuun hintalumtoota natti haasa. Kadeemu hundi. Arra waan hawaasni akka natti haasa'u kana yoon ta'e akkana akkana jee natti haasa. Akka wanni sun dhugaa taate bakka kijiba taate niin ta'a. Yoon ta'e yeroo hundaa'u dhiirumaa jala yaa'a. Way ajaa'iba abidda. Haanaa dhuftu dubbisaniin adda baafadha irra taa'eetumaan adduma baafadhaa'u. Maal hin godhaa deddeema manuma kanaan ta'a manuma kana takka hin deemu. Haanaa dhuftu. Hai. Burtukaane. Oo abbaa. Maal amma eessaa dhufte? Gamana dhaqeetti silkii takka ifaarraa fidadhee dhufee. Gamami. Gamana dhaqee. Silkiidha. Ifaarraan silkii takka fidadhee dhufe. Silkii maal fidatta? Nurraa usmee afaanumaan. Maali abbaa? Waan namni guutuun taa'ee nu haasa'u jiru maqaa nu balleessiteeti. Maal akkanneen kun? Maal amalli kanaa kun? Maaliin balleessee abbaa? Fidi gaafa silkii tana si binnee maqaa ifa rabsine. Maaliin balleessee abbaa? Maaliin balleessee akkam? Waan balleessitanii beektatu. Maal amma eessaa dhufte? Mana isaatti dhaqeetti bara silkii ifaarraa fidadhee dhufe. Nurraa usmee afaanumaan caljii taa'e. Taa'e asuma. Habba takka sin ka'in. Takka as sossootee sin dhiisan. Silkii tanaan mata silkii naan jette. Matatti sin caccabsinan silkuma tanaa caljii naamusaan taa'e. Har'a asii sossootee laal dhawichaan mudhii deetan isin sossoosin. Habba takka si ka'e na laali. Hay kunoo amma barcaas guradhee miti. Fireen isanii dawwalee arra deemee bira dhaquun qaba bakka. Dawwalee fi. Akkam naganaaf qabda yaa burtukaanee tiyya. Ee wallaahi nagaan qaba. Yaa dhumbullee kiyya. Sagalee deemee oobsa hoggaan dhaga'u. Qaamni kun guutuu wanna galakkisee bara lafatti kufuu deemaa bari yaa'oo. Wallaahi anaatu si daran. Gizeen sagalee ta'e tana kana dhaga'u. Laal daratiin tiyya tun guntunni kiyya kun yookaan harmi akkanatti ol na deemee ganna deemee labbaa gamana deemee gamas deemee badhakkaan jiru takka inumaa quban qabuun sin jeeme narraan turini dabiina kootuun sin jeemer. Yaa bareedduu tiyya. Kunoo ammaan tanaawu barcaa guuradheetiin si biratti deemu jira. Mee isumatti sitti dhufa. Kushiinaa mana keenyaa achi jirtu san keessa taa'eetiin si eegaa achuman na dhuftaa dafii kootu. Dhufe bakka. Ayyee taate. Bakka ammaan tana deemuun qaba bakka. Qooyi waan ati hojjechuu jirtu si dhagaheetiin jira. Amma dafiiti shiita kana akkanni deemi shiita biraa qayyaradhu. Badda lammaaxxa dafi. Way ana boonsaa tanan naa jirta. Wallahi yoo dheedana qabeessi fannisuu baadhe na agartaa qoyati. Na agartaan siin jee bara. Na agartaa. Wallahi na agartaa. Na agartaa. Qooyi. Yaa qiintaltee numa jaalatte yaa'oo. Arra deemitumaan isii gubbatti bee laal akkas jee akkana hunda jee akkana jee jaalala akkana ta'uu tana. Ibirraa qabbanii sarra deeme. Ah yaa yeroo kiyya jarra yaa waa milkooyte ah yaa yeroo kiyya atirra waa milkooyte way ah Allah yaa warra dafeetumaan siin dhaqa ah ati ilaal arra dafeetumaan siin dhaqa wallaahi dafeetumaan siin dhaqa. Fiddee? Fidi dafee as kenni. Ani hidhachuu hin beekuuti kottu na hidhi akka ifi hidhattu sanitti. Dafi. Mana kanaa gabbeeyiti. Na laala irra. Si mana kanaa gabboos harkee laal jirtuu teetiin akkana qabee laal akkana akkanatti adda si dhoosan. Si fannisin an samiirratti mana kanaa gabbeeyi. Hay alla irra kunoo kophaas jirti haa alla waa harka dherra waa milkaa'een alla hay. Yaa qashxii biyya wayiin sirraa ture. Hin turre yaabo daddaftee naa dhufteewu. Bareeddu. Arraan tana qaamni kee kun maaliif akkana jajjabaata akka nama ispoortii dalagutti duraan akkana waan ittiin jajjabaatu qaamni kee lallaafaadha. Awwaan beene yaabo. Bareeddu. Mee takka ofitti si qaba ol ka'e mee. Mee firra achi bani mee takka ofitti si maxxansa fuula keessa ilaaleeti mee firra achi bani mee. Siisa abbaa burtukaanii isa ture. Alla dhiiroo irra manaa uumoo zaayiratti hin jira. Ani abbaa isii harka kaachuun kiyya sun yoo dhugumatti zaayiruma taate alla way an arra waaqaanya way ah lakki wanni akkanaa tun manaa malee zaayiraa miti. Yaa Rabbi zaayiraa irratti hin godhin waan akkanaa tun tun manaa malee. Alla tun manaama. Tun rafutti hin jiraami tun manaama tun manaama. Rafutti hin jiraami hundu alla rafutti hin jira manaama tun haylara dhufte immoo manaama alla tun manaama zaayiraa miti yaa Rabbi jira manaama malee. Zaayira irratti hin godhin. Manaama tun manaama tun manaama. Hay as ciisu jira isa inumaa. Kan irree humna harka sirra haadhisanu manaama malee bar zaayiraa miti. Kuna jirutti jaalan gartu. Manaama malee zaayiraa miti. Goodaa hin dhaabbattu hin dhaab. Qooy na agartaa yoon akkana sin godhin camlaaqaa waree. Way seeda wanni namni nuun jechaa jiru san dhugaadha. Awa friend to telephone tana wal dubbifne saniif hin dawwala kaawwa yeroon geesse. Haay mee usan mallee tokko dawwale. Way ajaa'iba. Hello. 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 Yaa jaalallee to nagaya qabda. Wallaahi nagaan qaba fireendii koo. Dhufuttuun jira barga yaadni kee nama raachuuf deema. Dafi kogga. Hayyee taate arra si bira dhufeetiin harma keessa shukkuma si wajjin qamaa akka jaalalti teenya oowwitu. Eh? Atummaan dafi naa kottu. Yaa bareedaa kiyya na shushukumtaa bar. Way hay arra waa tuujii seenee yaa bool way tuujii numaan seeneera lixee bara arra lixee wallaahi arra rabbiin anumaaf roobe saniifuu amma dafee tira qudhaan qaba. Way ajaa'iba. Wanni namni naan jechaa jiru sun dhugaadha. Way tun mucaan darbamtu maqaa nu balleessite wallaahi. Si shushukkuma jaa ayyoo maal na shushukkuma mee? Way ajaa'iba haanaa dhufu niin dalagaaf tolfadheetiin isii itti fakkaadhee usee ta'a. Haa dhufu yoon isaan dalagin isuma kanaaf isaaf isiis akkaan godhu taa'u. Haa fichoo damma haa fichoo. Amma kanatti takka nan beeku isiidha jeetuma dhufee nan marama. Akkanumatti hin ta'a hoggaan dhufillee akkanumatti hin nagaa jaan haa dhufu. Qooyi haa dhufu. Hay arra waan waa milkaa'e kophaa isii taa'u jetti kuno osoo namni tokko natti hin dhufne dafee dhaqee fi qaba. Ah way arra rabbi anuma milkeesse. Bareeddus bichaa taa'aa jiraas. Anuma bichaatu taa'aa jira bar. Yaa burtukaanee xiyya ammaa jaalala keetiin na jira bar mee narraa qabbaneessi. Akkam godhan sirraa qabbaneessa? Abbaa burtukaanee. Aboo qooy na agarta bada fojojjee bala camlaaqa inumaa dhufeeti harkan irra kaayyate jaalalaatu na jira jaalala narraa qabbaneessi jaa wanti wasaqni badduun. Ijoollee akkanaa tana ta shamarran naamusa dhorkaa jirtu qooy na agarta qooy ammaan galaaf intala tanaas burtukaanees moo ammaan galaaf camlaaqa isiidha waan akkanaa tan hojjetu jiru qooy boona agarta yoona akka cirriqa lafa sirriiqin siifi biyyee tanaa wal fakkeessu ta'a. Wanna jazba wani namni nuun jejjechaa jiru dhugaadha bar dhamaas ka maaluma godhatti hin jee bar maal maal abbaa jettaati akkamitti ati ijoollee mana yaamte maqaa na balleessuufi dhiira wayii tokko qofa nama hedduu akkasi baay'ilame awwa tana waan silaa akkanumatti ilaala cafaqanii. Wallahi osoo ati iyyuma ta'uu baattee akkasitti irra fadhaawan. Laa gara waan akkanaati deebi. Na agartaa. Hayi waan namni duraa nuun jechaa jiru. An kijibaan see. Kunoo har'a yaqiinaan irra gaheetiin jira. Mee yaa burtukaaneticha. Atiin kun mee akkanatti himi aduma san. Heeruma feeta moo barnoota qaroo feeta? Mee naaf himi kaamee. Heeruma fedha abbaa. Heerumuu feeta? Eega heerumuu feetu taate. Yooniif dhiira takka jaalattee ka inni illeen si jaalatu taate. Qabii natti hin kottu fedhu tujjaara haa ta'u fedhu miskiina haa ta'u ani isaafin si kanna. Akkanatti waan rabbiin hin feene waan maqaa nu tuqaa kana hojjechurra ayyooniifin isa saniif si kannee isa sanii wajjin karaa halaaliin wajji jiraattaniin fedha qabii natti hin kottu. Akkana maqaa nu tuqqeessuu kana dhiisi. Hayyee taatee abbaa. Jechiin an sin jeequn si ta'e Ee taatee abbaa. hayyee bakka taate ganaa waan akkanaatti hin deebiin. Hayyee taatee abbaa. Boonsaa TV subscribe godhuudhaan nu gargaara yookaan nu deeggara. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Yaa hawaasa keenya diraamaa haala kamiin haadhaa fi abbaan ijoollota isaanii ta dubraa akka isaan badii hin hojjanneef totto'atu jo'u kanarra akka waa hubattan nutis gama keenyaan abdii isinirraa qabna. Takka garuu wani adda isinii baasu rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaami dhiira dhala fakkaattuu fi dhalaa dhiira fakkaattu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ni abaaree je'eeti hadiisa keessatti nuuf ibsanii jiru. Nuti garuu wanni shiita kana kaayyannee diraamaa kanaan hojjanneef akkamitti haadhaa fi abbaan ijoollota isaanii tabadii hojjechaa jirtu karaa isaan hin beekneen itti dhufanii ijoollee isaanii san qaanyeessanii karaa hamaa sanirraa sirreessaniif jecha diraamaa kana hojjanne malee dhiirtii shiita kaayyachuun ni tahaa jechuu keenyaa miti. Warroottan viidiyoo kana laaltanii kunoo boonsaanuu shiita kaayyatee jira. Shiita dhalaa yoo dhiirti kaayyattelleen humaata karaa koon qabdu warri jettan. Wallahi obboleessa kiyya akkas yoo jiru san siin baanaati. Dhugaa rabbii karaa malee fudhattee akka malee fahamteeti irraa deebiin siin jabar. Dhiira dhala fakkaattuu fi dhalaa dhiira fakkaattuu shari'aan teenya dhoorkitee jirti. Macarrasha irratti diraamaa hojjedhe kana keessatti yooniif kaniin dogongoru taate dogongora kiyya sheekotiin teenya naaf haa sirreessanii akkasumas yooniif kaniin dilaawu taates dilii tiyyaas rabbi naaf haa dhiisu. Shiita kaayyachuun dhiirti haraami. Arrallee borullee haraami. Dhalalleen uffata dhiiraa kaayyachuun haraami. Boonsaa TV.